Humnaan oofuu hin dadhabnu. Ootolaantiti. Hay. Maal jechuu namni guddaan kun jaartichi fuudhee asi fuudhee kunoo xiqqoon irra rakkadhe maarree maarree ta'ee dalagaan takka nagee laafa shaltee. Wallahi dalagaa sun hafa shaltan jirtu uumamaa harkuma sammaadha. Namni osoo jaartii isaa achi galfatee gadi hin dhaabbatin ta biroo ni fuudhaame. Jaartii sadiichuma keessatti. Oromoon rakkoo fiqa. Nuti ilmaan siltee guddifne akaakuu fi abaabootti deemee siltee hidda nyaatee haa guddatu iddoo wanniidha iddoo warqeedha. Wallahi na aarse. Itti fufi yaada qabdu meeti. Gollee Sodaatiin maaltu rabbi. maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Haa ilmaan namaa guddisuu Oromoon ilmaanuma siltee guddifti amata irraa obboleessi. Mubaarak silteedha haasaa? Hin beektu ati. Ani Oromottiin beeka kaa. Fatiyaa fi nuni silteedha kaa hono fatiyaan ganama kana buna gurguradhu ennaan buna akkamittiin gurguran ani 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 akkamittiin buna gurguri siin jetti an hin deemu bee Haay. erga biraa qabdaa wii hin akkamitti akkas jaaba dalagaan tuffi qabdi. Dalagaan tuffii hin qabdu nutu mana namaa xudaan namaa dhiinee dalagatu jirra. Mee amma fatiyaa sun mee intala koo isin guddisa mee amma meerii tanarra bareeddi intalti jalfaan sun meerii tanarra bareeddi mana namaa dalagachuutti hin jirtu intalati. Wallahi dalagachutti hin jira amman dalagaa fixee dhiqadhee kurfaa kiyya gale. Mee fatiyaan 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 achi gubbaa ta'e isee kan dalaganne ama soddomtaa jirtu kaa yeroo miciyyoo tana bareeddi meeriin tun amma guddatte malee wallahi amata afurii shan dura xiqqishoo turte xiqqishoo daa'ima turte hay Cablaaqqa. Hay jaartitti nutummaan jaartitti fuune nutummaan waan shiggireen haddatan samii irraa hannee nutummaan ilmaa itti guddisnee affaazaa itti binnee ara dadhabne nam meeqaa keessaan natti himatee wallaahi afaan hawaasaatiin ta'u jira beekaan ni dadhabne adeeroo ni dadhabne wallaahi dadhabbiin qaanyiin qabdu ni dadhabne ijoolleen nurraa dubbadhattee ni argatte. Narraa dubbadhuu dadhabne naan jaa wallahi ijoolleen diyaaskoraan guutuu nurraa kuullee teenya dadhabne nurraa itti dubbadhuu jaa wallahi. Akkasittiin boobaa isaa Musxafaa qawween bishaan ijee dubbadhe wallahi. Ammaan la godhan tiktaak isaarra nan finne silkiin tiyya kan hin dalagadhu mana arabaati. Yoon rakkadhe Oromoo tiyya duraan dhaabbadhe Oromoo saba bal'aa miiliyoona jahaatamii fi torbaatama hojaan dhiyoon tana gaggeessaa miiliyoona Miiliyoona 70 wajjin daldala Oromoo dhaban qabu an. Lafa taatus, samii taatus, dachii taatus uummata bal'aa hawaasa bal'aa wajjin daladdani. Way. Maali boo namni gurguddaan kun akka waa kadhachuu dallaa mana jira. Bismillah. Osoo kadhatu iyyuu gurraachomte anumaa mana namaa osoo dalayduu jira gurraachomte terriiba dhabde tana sa'a lama qofa irra baay'achitu na gurraachomte. Mubaarak Musammaatti hin beeris. Haga hoyyaan dalagadhee hin ta'u jira. Amma inni ni fuudhe lammaffaa. Afuraffaadha takka takka qofa irraa barte ijoolleen aan amma san dura fagoon dhagee beek. Aan san dura fagoon dhagee. Jaartii afreessaa afreessaadha ture amma. Afreessaa taan dhokasee hin baane yookaan sun lama hin baane. Lamaan wal Maal quba qaba. ni ni- ni ni rakkate? Afur malee maa rakka rakkoo maal qaba? Oromoon galgalaa ganamatti yaaddi. Rakkoo maal qaba? Ilmaan bar kasaaraa xiqqoo takka narra ga'e gargaarsaa deema bar kasaaraa xiqqoo takka narra ga'e kasaaraa xiqqoo takka narra ga'e jaa bar akka gargaarsa fedhe. Ati Mee haa raayii gargaaru. deebi'etti kaa lammaffaa. Akkana itti naa ta'a itti haramtiyoon naa ta'a. Naa ta'a. Lammaffaan deebi'aa itti fatiyaan. Fatiyaa moo? Ee lammaffaan deebi'aa jettee beekte? Lammaffaa Oromoo si faaruu deebistii jeen. Oromoo si deebifti hawwii. Mee tuffii Oromoo qaban laal mee. Oromoon fatiyaa halkanii guyyaa itti feesiin deddeemti sharri sharrii. Akkamitti namni kana jaa tuffii Oromoo qabaachuudha kun. Uummanni kun uummata tuffatamaadha jechuudha bara kana jechuun. Fatiyaa jeen Oromoon Oromoon si geessi Oromoon si Amma si deebisa deebistii jeen. Fatiyaa siit hin beekne malee buna gurgurattu Itoophiyaa keessa jiraattennaan an feemas akkamittiin buna gurguratteen mee maaliif feemas dooktora moo piroofeesara moo Oromoo maaliif fayyaddeet isiin feemas taate wanni irra feemas taate kabajaa irra qabaate illee ni jirti maaliif Fatiyaa Mujaahid buna hin gurgurre maal waan taateef akkamitti kanatti Oromoo isa tuffattee eessa tuffatte isiin nutuu silaa warri shanyiin teenya Oromoo irraa dhadhalateehu mana arabaa akka faqafaqnee jiraachuu jira hunduu teenya itti Harki sollee keenya akka nu teelaa. Hay. Nutuu kun hojii nutuu harki keenya kan nuti ilaal. Fuullee laa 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 kaawiyaan harka akkana goote laa. Mee sin bal'isaa deema. Nutuu warra kun sanyii goota akka nu laammichi yoo bareedduun harka akkana ta'e laa kaawiyyaa akkana godhe. Laa.